ashama harka foonee daawwattoota keenya irraan tana dhufnee karaa Facebookiitiini. Karaa Facebookiitiinis wanni asisniif baaneef waan takkaa fi dhaamsa tokkoo fi itti qophaa'aa jirra. Amata haaraan waan haaraa hedduudha isinii qabannee dhiyaannaa. Haa ta'u garuu namni dalagu waa hedduutu isa qunnamaa. Akka tasaa ta'ee dhiyeenya kana maqaa kiyyaan Su'aad Mukhtaar Abdallaa jedhamee peejiitu Facebook irratti baname. Peejiin tuni peejii tiyyaa miti anaa miti tan barreessaa jirtusi. Please waliif tumsuu qabna malee waliin dhaabbachuu qabna malee wal bira dhaabbachuu qabna malee keessattuu barruuleen sun laaltu maaliif footoo tiyya fayyadamanii viidiyoolee tiyya fayyadamanii akka maqaa kiyyaa godhanii hawaasa isaanii sobuun anaa miti isaan xiqqashoo laaltii akka gaariitti soogaa hundi keenyaa waan akkanaa kanaan guddachuu hin dandeenyu. Namni wal gargaaruu ni danda'a, waliin dalagee waliin guddachuus ni danda'a, gamtaanis dalaguu ni dandeenya. Namni yoo gargaarsas barbaade karaa keessattiin dhufanii wal dubbisuun ni ta'a malee waan namni irratti laffa'ee fi beekumsa nama ifiyyaamuun tunigaa akka afaan Oromootii fi akka hayyoota Oromoo jedhanitti seenaa wal saamuu akka nu duraan taane egaa ani akkuma walii galattu garuu peejiin suni peejii tiyyaa miti. Peejii irratti anaa miti tan katabaa jirtu dhiifama naa godhaa hundi keessanuu akka beeytanii fi akka irraa if qusattaniin isiniif ibsuudhaaf karanaan isinii dhufee isinin jaaladha isinin kabajaa karaa Facebookiitiinis karaa sooshaal miidiyaa adda addaatiinis dhiheenya kanatti akka waan haaraa isiniif qabadhee dhufu inshaallah ballaman isiniif seenaa naa jiraadhaa galatoomaa horaa bula.